Daangaarraa taa'ee nana'uu jibbeegaa qonna malee jee magaala nagayeetti baadiyyatiin ka'ee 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 baadiyyatiin ka'ee. Keessa. Hayyee. Waan ajaa'ibaa. Haya. Ilmi jiruu bara dheengaddaa asii gad bu'ee Haya. amata 19 moo maal Hayyee. karaa magaalaa kanatti barnootaaf gad bu'e. Hayoo. Yaa walufu jira jedhanii warri isaanii diggisii diggisii seete. Hayyee. Waa afeerraan afeerraadha. Ni eebbifame yaa. Maal eebbifama? Hayyee uumma keenya. Maal eebbifama ni abaarama malee. Haya maal Nama balleesse? kana nama kana hin garree takkaan. Maal balleesse yaa uumma keenya? Amata dabree yeroo dhufe hin garree. Hee. Arraq nurra jee Ingiliffaan beekne cufa sanuu maqaa maal baafatanii beekta? Haya. Ajaa'iba. Haya. Ukuta kabar bira dhaqeeti. Ii. Hoo Mikaa'el keenya jennaan Haya. lakki lakki maqaan kiyya Mikaa'eli miti naan jedhe. Jijjiirrate. Jijjiirrachuun takkaa lama. Moo amantii jijjiirrate? Aboo maal amantii jijjiirrata? Ii. Sadi moo afur godhatee maqaa. Akkam godhe? Ugu takka Maayik naan jaan jee. Hayyee. Ugu takka Maayikoo. Ugu takka Maayikil Mikiki naan jaan jee. Xiqqishoo booda gabbuutee maas kikkii nuuf iddeen dhufin hin jee kikkii siin jechuuf ta'a. Maal jettee maayikii jettee kukkuu jettee soboo soboo maqaa akkam naa himte yaa uumma keenya? Maayikoo jee. Maal maal? Eh? Miki, Ya. Michael, Mikikko naan jee. Booda kikkii nuuf iddeen dhufin hin jee magaalaa dheetee. Ajaa'iba boo. Aboo koflaa koflaa koflee kofla qishnaa takka. Haa. Sa isin yoomuma saniifuu maal seete maas. Hayyee. Obboleettiin isaa fiddeetuma shuuroo dura keessee mi. Hayyee. Shuuruma teenya ta aadaa teenya irratti Haa. yeroo cidhaatiif Hayyee. yeroo eebaa Haa. yeroo bika takka takka agarsiisa qabnu Haa. aadaa teenya ittiin calaqqisnu agarsiifnu Hayyee. tuffatee saniifuu Haa. lakki shuuroo tanan nyaadhu. Haa. Shuumoo tanan danda'u. Haa. Akkamuma ilkeen isinii nyaatti. Haa. Maarriyyoo jeeti buskuta takka boorsaa keessaa baafatee aannan faranjiin tolchitu kan akkanatti sanuu aannan loon keenyaallee tuffatee. Hayyee. Saboo namaa miti. Sanumaaf hin magandii. Saboo baran ogeessa fayyaa irraa numaan dhagee. Wanni. Akkatti faranjii waliin Faranjiin qoqqoodde. tolchitu kun hundinuu saayid effektii baaran san qabaa jechuun dhagee bara. Qabaachuu ni gaafatta. Nuti immoo as keessa teenyee qilleensi bareedina asii baddarraa argama. Ee haala qilleensi addaa kullaan ni gartaa ooyiruun teenya qilleensi akkana qilleensa hin baalamin immoo hin baalamin jaansan. Kasi. Saniin dhagee akkam. Haya. Yeroo feene jimaa keenya nyaanna. Hayyee. Yeroo feene gabbaaneetti asii pistaa qistaa muranna timaatii Ee haa. muranna. Haya. Kanaafuu Eh? inni hanjamaa isaa ta birootiin makki goonu. Hayyee. Naan dhagaye. Haa. Waan biroo hin jedhu. Hayyee. Kaaneeti. Haa. Mee wooma isaan xiqqisaniif sallaallee Hayyee. dheeynee bira teenyee akka gaafasiisan yoo nuti akkana dheey taa'u ta'e. Haa. Taj! Ba! Wallaahi isin jee yaksa al dhiiseetiin biraa deema akkam. Baala gee bar gaafa dhiyooti sare nu godhe. Siqa achi deema achi namaan jaa. Baala Akkas. gee bar namni koo aboo kun namaa miti kam. Kanaafuu makki Kai amma goonu. kai jimaa coronneeti. Nu yaasi. Jimaa coronnee bira deena kawa. Akkasi. Eegaa. Kai. Silaa'uu aadaa teenya nama kabajuun aadaa Oromooti. Kabajaan aaduma ta'e. Amma waan akka Amma gaamee xiqqisoo. Eegaa jimaa laallanneeti waan qabne jimaa san coree san gurrannee bira deemna kawa. Iddootti jallee fokkoo. Teetanumarraa. Bakka tamarraa rukutee Kanaanuu fokkooteeti. deemna. Achi deemnee lulluuqqannaa. Sanirraa kutanna. Hayyee. Wanta hin qabne du'aan qabu. Kanaami. Ee du'aan qabu laa kana. Haa nu guuri irra ol deeme. Eegaa kanarraa hin kuta. Ati irra ol deemi guuri. Eegaa kanarraa hin kuta. Hanga suugaa. Ee atiis wanni goggodhiiti. Yaa wata dadhabbii takkaan na jira. Taate boonaa. Jimaa keessumaa beekaa achi guuri haa. Haya haya. Kanarraa hin kutaanii deemna. Bakka takka. Mootummaan kun karaa kanallee hin tolchine. Akkumaan an gaafa ijoollee gaafa as jiru san arge jira karaan. Ilaa hanga har'aa wanni takka wanni jijjiirama nagaa nutti hin kennamne Itoophiyaan. Nutti hin kennamne silaa nu kenname maal akka goonu niin beeka ture. Ay ana ilma jibroo. Kontoraat. Ni deemnaa. Dhageessaa. Aboo. Maali, mana jabbii seenne moo mana gola re'ee seenne moo bakka loon galani? Moo baajaaji? Moo baajaaji? Maali firraan tottolchitu? Maali akara akkama akkamitti itti dalee? Amma dubbii dheertuu sana dhiisee eessaa si geessa? Aboo, laal, arraba lallaatiin karaan an siin deemu deemtaa'e yoo barbaadde atii fi baajaajii waliin hin bitaa. Si galee? Kun atii fi baajaajii fi warra keessan gosa teessan hunda bitaa dhageessa. Oh. Daadhoo barbaade. Fuularra na darbaasa. Kun dhayitaa waan balaa dheengaddumaa si hote waan hin beeyneen see. Awoo, kana dirqi magaala waan isaan hin beeyneen seete. Awoo, kana dirqi magaala deddeemu kana. Eenyu? Seeni seeni. Ay, Mikaa'el. Mikaa'el naan jetta. Nagaya. Maayikilii bara, Maayikil, Maayikil. Reefu Mikaa'el naan jetteessa. Ayya, maali maqaa? Ay, ture bara, ani egaa Mikaa'el maqaa jaamu kana egaa na yaamuu dhiisan tureetin jira. Magaalaa egaan gabbee maqaa jijjiiradheetin maqaan kiyya oggu takka Maayikilii, oggu takka Mikikiidha, oggu takka Mikiidha. Maqaa dila kanaan qaba ganaa arraboo. Akkasee. Ah, Mikaa'el keenya. Kikki naan jee moo Mikaa'el naan jeesa? Maqaan isaatu namaaf hin galu. Maqaan keenya. Abdii keenya, abdii keenya, nagaa fayyaadha. Kanaaf jajjaba. Alhamdulillah. Fayyaadha. Manni obboleeyyiin teenya ijaarte kun kana fakkaata. Maallaqni obboleettiin teenya Minisootaarraa anaas yuunivarsiitiin maallaqa natti ergite, asittis mana ijaaraa jettee maallaqa ergitu, mana akkanaa kana ijaaraa. Akkami? Obboleessa kiyya, dhagaye. Itti ijaaraa. Mana akkanaa afur ijaaraa. Mookiraadha kun. Manni akkana baadiyyaa keessa numaa hin jiru keenya kana malee, obboleessa, waan takkaas hima. Magaalaa baadiyyaan mana akkana kana ijaaruu abartuu jechuu, baadiyyaan mana akkana kana ijaara. Aboo, maaliif akkana oowwasa manni? Hikma! Oh. Aboo, mana keessa oowwis taa'uu na dhorkeeti. Hedduu oowwa, ala kanaan naa wayyaa seenaan isa kanaaf fidibee. Hedduu oowwu jira. Maama nan teenye. Aboo, oowwaa jira. Oowwi taa'uu na dhorkee jira. Oowwi taa'u na dhorkee jira. Manaa surra si jira bara. Asiin naa wayyaadha. Ee, manninis dhiyoo tana oowwu eegalee. Eh, saniif deemin taa'u kanaaf. Daa dhaabbadhaa. Namtichi kun ammallee hanjamaan dhiisu. Anuma booda waan akkanaati deema, ilmoo ta'e tokkitti fudhadheetiin baha. Dantaa isaatiif obboleessa kiyya ta'a, ilmoo ta'e tokkitti fudhadheetiin deema. Yaa maakii keenya, taa'i mee. Oh, arrallee taatu hariifa taatee jirta. Maqaa kiyya Maayikil jettee na yaamte. Galatoom, haala kana tufuuf hikmaa ta'e. Aayaa, taa'i mee. Ayye ayye ayye. Ilmoo rabbi si dhaamsa. Ayye. Taayaa. Maali malee? Laaptooppii takka naa gabbaasime. Laaptooppii si gabbaasa. Laaptooppii Aayaa naa mee. gabbaase. Ah, fiddee jirta? Ay, maali, laaptooppii lafaan dha'uu geesse bara. Ayyaayee. Maal taate ay? Dhiifama bakka. Oo, ay, dubbii akkanaa dhiisaa gabaa. Dhiisi yaa. Ayyee, dalagadhu. Ayyee, jirta. Akkami haalli ishee jira bishaan kun? Oh, Abdii, Abdii. Qilleensa hedduu bareedaadha. Akkasii. Hedduu bareedaadha. Naatee jira amma. Reef na to'ee. Ayyee. By the way, amma naatee jira. Ayyee. Hedduu naatee jira amma. Tolfadhu taa'e. Taa'e taa'e. Tolfatee. Tolfadhu taa'ee taa'e. Barnoonni akkamii? Barumsi bareedaadha. Ayyee. Dhukkee irraa kaasu jirra. Akkasii haa. Isin laallayyeetiin. Addatti gooti. Ciyaa dhufe boo nagaa qabdan isin. Alhamdulillah. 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 Akkanuma jira kun. Hedduu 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 bareeddudha jiru. Bareedu alhamdulillah. Alhamdulillah. Kana keessaa rabbi nu dhabini. Dhabini. Kana Alhamdulillah. fakkaata kun ayyuu. Gaariidha. Ayyee. Gaariidha. Hikma! Oh, Hiraanni maali isa? Hiraanni shuuroo. Bismillaahi! Maali shuuroo fi shumoo wajjin ilaa hanga yoom waliin laaqamtanii teessan addaa ba'uu diddanii isinii fi marqaan uleedhaan hin dhufee isinii fi marqaa addaa baasaa? Marquma saniinuu isin gara fuudha. Shuuroo fi shumoon aadaa teenya. Gizee cidhaatii fi gizee aruuzaatii fi gizee eebbaa hunda shuuroo fayyadamna. Shuuroon nyaadhu itti anuma. Nuti arraboo jaarus obboleessa kiyyaa miti wayi. Ammoo maali immoo? Shuuroo shumoo dinna mixaax maali kanumaaf akkana rabshaa godhaa nuti bar warra magaalaati. Saahiba kiyya maal ta'e ammoo ajaa'iba. Shuroo fi shuboof lolee areena biraa fiiga. Haaftu kun aadaa maali boo magaalaadha boo nuti. Geelay. Alee barbee siree obboleessa kee tokko gurbaa tokkotu suura akka nama kompiitara dhadhaa. Silaa inni sana eessa sila? Hayyaa obboleessa kiyyaa bar. Inni hedduu umurii takka qaba. Kan eessa irraa dhufe silaa inni? Hayyaa yuunivarsiitii Dirree Dhawaa irraa dhufee bara. Yuunivarsiitii Dirree Dhawaa irraa dhufee akka nama Ameerikaa irraa dhufee goggodhaan. Hayyaa akkasuma nuti yoo jiraa shuuroo fi maalmaan maqaa hunda gosa gosa jijjiiratee maakilii fi milkiin ja'aan. Hayyaa numaa Dirree Dhawaa sana. Sinuu jalatu jira bar waya garteeti. Hedduu umurii takka qaba. Shuuroo fi shuumoos homatti guddate akka namnuutiin irra qaqqabatan. Asuma dhalatee guddate sun. Ayyaa ittuma guddate shuumoo fi shuumoos maqaas miikilii fi miikik numa ja'a. Ani hedduu na darree jira ammaan Amma sababa kana. maqaa baafatee jira. Ayyaa akkasuma nun jira. Silaa aadaa fi tana qoonqoo nyaata godhatan kana faarfachuu turan ture inni ni arrabse. Ayyaa amma fa'aan ba'a sinnaa dhaabee jira wallaahi. Lubbuu na fidee. Obboleessa kana bineensa laatu qaba. Atu gaageelee akka gootu ni beekta. Ammaaf shumoodhaani dhuguma takka ibidda irraan buusu raashiniin paastaan ni jira makorooniin ni jira ruuzni ni jira tanumaaniin shurumaaf shumooniin hiraarsee gibbii tana keessaa gabbaasu. Kana gaageelee mana irraa dhufanii kana ilmoo xiqqoodha. Kana akkuma inni fadhu gara shuura fi hantu jira akkuma qabdu akkasuma jiraachite akka inni jibbee bakka baraatiin maal yuunivarsiitii diriiraa fi akka Ameerikaa dhufuun godhaami. Jibbisiistee akka ati baadiyyaa irraa jaanii magaala gala itti galu goota akka. Anuun hin beekaa ani fi shumoon hojii waan qabne hin eegalu. Yaaboo gurbaan uumtuwaa. Akkasa uumatti agaree. Waalaikum salaam. Oh, Mikaa'el! Akkami? Nagaa. Fayyaadha. Fayyaadha. Nagaa. Maali? Aboo maali? Nagaa mi? Mee taa'e taa'e. Mikaa'el keenya yaa. Aboo ayi harka keessa maali isa? Akkami? Maal qabu kulloo? Taa'e mee taa'e taa'e mee qoasi. Ayyee. Narraa si kaa garuu xiqqasho narraa si kaa. Hee? Maali harka keessan? Maali yoo? Harka akkam qabdan sa? Akkami Mikaa'el? Aboon nagee wallahi. Yoo dhufte yoo? Halee akkana akkanaan dhufe. Haleen dhufe. Ee barga aboo waan dhufte. Maali sababni maali akkanatti magaala galtanii maali raa ta'uun feetanii yeroo mara dachootu maaltanii sanuu harki keessan miila moo harka lafaan deemtee Akkamaan na godhi. Acaawee. Yaa boodachi abbaa teenyaa tana eenyu dhiifne inneeti? Dachi abbaa keenyaa otuma jettanii atis qabrii ilmi keetis qabrii qabrii magaalaa dheeytanii beekanii. Boo magaalaan maali waan. Mee wanta keessan gaafadha. Hayyee. Wanta keessan gaafadhu. Hayyee. Magaalaa yaadaan akkam fakkaatti beeksisa akkam qabdu. Dheeytanii beektaa? Dheeytanii beektaa? Waan biroo maal qabdi magaalaa fooqii qabdi. Xiqqisho simintoo nama qabdi. Waan biroo maal qabdi? Yochi na dhageeka. Yaa Mikaa'el keenya. Bar waan ati himu kanaa fi magaalaa sanii walitti hin dhufne. Magaalaa keessatti aadaan baddee baadiyaan. Aadaadhaan fuuldura deemaa jirti. Duuba ati amma magaalaa keessaa dhuftee nurratti kana godhachuun kun waan hojii dabarsine nu wallaaltee bo'aati. Dabarsine san kuttee ta dabarte dabartee amma gaa maalarraa akkaan jiru agaruu dandeessaa bar maali? Booga. Booga sura kaasan. Maal beekta kana kana maal harkaan gattaa'e gattaa'e harkaan. Yaa'u namaan ci keessa deddeemu yaa'u. Booga dhagaye. Dhugumeenis. Aboo haa isa woo mataa kan biraan dhufu. Harkaan gattaa'e osoo alaala. Namni asiin malee asiin hin jiru. Aboo hot hot. Yaa'u. Asumaan laala achi duwwaa maal goota? Yaa waan addaatiin Aboo nama akkamii? Mee dhagaye. Nama lubbuu qabaas keessa deddeema. Mee dhaabbuu. Haaya. Aboo. Arragaa. Amata dabrees gisee dhufu. Akkana mubbee tooteeti deemti. Garuu ati baadiyyaa tana wallaala fudhatte. Baadiyyaa wallaalaa miti garuu warri isin keessa jirtan akka keessan kun nama jibbisiisaa hoo waan nama jibbisiisaa maali qaama akkana akkasi jiru qaamni kee osii ilaali. Mee dhageeffadhu. Kana dhiisi. Abbanaa akkana isin godhamu Na maali? dhaggeeffatta. Hedduu haasofta. Na dhaggeeffatta amma. Nutii fi ati garaagarummaan jiru maali? Amma mee gaafii deebii haa ol gaafannu akkam jette? Dhugaa keessa. Dhugaa keessa. Ee gaafii deebii haa Ani warra baadiyyaa irraa gaafii hin dhaggeeffadhu garuu har'aa immoo saahiba kiyya ka duraan wajji turre wajji nyaanne wajji dhugne waan taateef sirraa hin qeebala dubbachuu ni dandeessa. Ammoo gaa Garuu gaafii deebii gisee gaafannu dhagaye kan dogongore maallaqa eekkamu garuu immoo ati warra magaalaati nuti warra baadiyyaati mi waan si gaafannu yoo nu deebisu baatte Ni adabamu. Meeqa dhibba? Dhibba nu adabamu. Nuti immoo yoo ollaalle waan ati nu gaafattu 50 adabamna akkam? Akkam siif ta'a? Ni ta'a. Koballee yoo gootan ni ta'a garuu dhibba isin waan maallaqa hin qabneef dhibba eega jettan haa ta'u isiniif. Akkasi gaa amma gaafiin teenya tan duraa hireen nuuf fannamuu qaba. Beeyladaa keessaa waan gurra 8 qabu, waan miila 16 qabu, kan funyaan 5 qabu, kan ija 7 qabu beeyladaa keessaa mee naa deebisi. Gaafiin ta'e gaafii addunyaarraas hin jirre gaafii akka takkaati garuu eega gaafattee hin beekuu hin danda'u. Armaan yakkamtu waa itti kan dhibba. Akkama miti. Jettee? Yakkamtee jirta dhibba jiran. Hanganan beeku magaalaa hin jira jee akkatti fulu kaasa. Warri baadiyyaadhaa har'a naqattee moo? Maali qaxxa'uun haasawame? Si adabne malee si adabne malee maal si qaxxaan? Barcaa isiniif haa taatu. Barcaa Waan akka nutti hin fakkaatu nuti. Maal nu fakkaata? Ani wallaalee garuu maallaqa adabameetiin jira. Deebisaa isii ati naaf ni deebistaa? Anaani. Dhiisi naa deebisaa. Obboleessa kiyya kana irra xiqqaa kana deebisa. Ni deebistaa? Ni deebistaa? Yoo hin deebisne maallaqa kiyya deebistan. Deebisi. Haaya deebisaa hin beeknu garuu deebisaa nuti yoo laalle meeqa deebisneen? 50. 50 deebistan. Ati yoo laalte garuu dhibba. Kanaafuu Hin beeknu nuti hin beeknu kunooyi shantamman deebisne. Nuti shantamman ta'e. Deebisne. Aboo warri baadiyyaadhaa dila kana ayilii qaba. Qoy ani warra baadiyyaadhaa dila kana ayilii qaban hin seene lakkaa. Ati aboo baadiyya baadiyya jettee xarraq jechaan oolin. Yoo garuu if wallaalte dongoraa fi akaabaan isaa Adam keenya bikka gaafa dhiyoo fannoo san jira. Fannoo jirti. Fannoo jirti san sii gabbuusu. Akka afaan teetis hin doomne. Hin doomne dongoraan keetis hin doomne. Dongoraanis. Ayyee. Mancaanis. Ayyee. Akaafaanis. Hundinuu meeshaa keenya ka qonnaati. Meeshaa abboottiin keenya Na'am. walirraa daddabarsaa dhaalaa dhaalaa ittiin dalagachaa ittiin hojjechaa as gahanii. Barumsi jechuudha. Ani dogongoreetiin jira. Barumsi baadiyyaa keessa jechuudha hafe. Barumsi baadiyyaa keessa jira. Na'am. Ani waan kana balleessee dogongoreetiin jira. Na'am. Akka nama beekeen na fakkaatti malee hedduu nama wallaalee saniif ofiin isin gaafadha. Dhiifama obboleeyyan kiyyaa ka wajjin guddanne. Galatoom. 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 If beekuu keetitti Waan hedduu guddaa. galatoom. Galatoom.